jechubatoyo Jirenyi biyorma lafa darkifamus Akunko ganama Turas bubules Sidisenso Garee paartinerii oduu gaariirraa dhufne jalqaba maqaa kee fi maqaa maatii keedha. Iddoo dhaloota kee nutti himtaa jechuudha. Maqaan koo Alamiidha. Abbaan koo Nagaasaadha. Haati koo immoo Baqqaluu Galatuudha. Eessatti dhalattee? Finsoo kan jedhamu beektan dhaladhe. As eega dhuftee waggaa meeqa ta'a Sayyoo? 13 ta'a. Duraan fayyaa turte moo akkanumatti dhalattee haalli fayyaa keetii akkam ture? Isa kana nuuf ibsi. Fayyaama dhaladhee ta'e kan akka tutuun deemu milli koo narraa hadoodee isa dugdaa immoo horiitu nyaatee na kuffiseedha. Guyyaa keessa akkas taatee jechuudha. Guyyaa keessa. Abbaan koo immoo nani du'e hin deebi'an. Haati koo immoo na gargaartee na yaaluu hin dandeenye nasumayyuu namoota hin qabnu kan narraa du'e abbaa kootii narratti abbaa ormaatti dhaqxee isaan immoo na gargaaruu hin dandeenye kanaantu jirru isheen immoo waamichi qaqqaroo qaqqabee isheenis narraa duute. Haatii fi abbaan kee ijoollummaa keetti sirraa miidhaman jechuudha. Egaati fayyummaan kee miidhame. Eeggasiiyyuu narraa fudhataman eeggan akkas ta'e. Amma akkamitti jiraachaa jirta? Haalli jireenya kee eegasii namasi gargaaramoo ofii keetii of jiraachistamoo akkamitti jiraachaa jirta? Moo daandii irratti baateetu kadhattee jiraatta? Innaa duraa oleedhuma otoo hin deemu 2006 qabee surma saawunan dadhabe. Socho'u dura nan deemu uleedhaan. Achii ka'ee nan dadhabee socho'uu nan dadhabee mana kiraa namni fuudhee sana taa'ee nyaata kaffalisi ta'anii sana booddee 2010 kaaseeyyuu jilba koon hin daa'imee balbala irratti gabbayee ol deebi'a malee deemuu hin dandeenye dasii nama na gargaaru immoo qabu obbolaa tokko hin qabu lammii tokko hin qabu namootumatu bakka na gargaara malee ani fira tokko hin qabu waaqayyoo kagalatu waaqayyo nama naa kaaseetu waaqayyoo sodaa warra sodaatan na gargaaraa jiru. Namootuma si gargaaree haala jireenya keetii hundumaatti nyaata uffata si bukkee dhaabataa jechuudha. Namootuma na bukkee dhaabata karaa waaqayyoon naa ta'e waaqayyo immoo dhaloota kaase kana saana eebbisu dhalootuma naa kaasee bishaanis kan natti fidu dhalootuma daandii deemanidha. Naannoo mana bukkee jijjiiranidha. Nyaatas immoo kan qopheessanii naa tolchannaa kennan naannoodhuma malee an daa'imee gabbayee ifa kana argee deebi'ee. Jireenya ishee marsaa kanadha. Yoo namni gargaare nama maatii godhachuu dandeessu, bishaalee irraa bukkuu dandeessu, waanuma kan namaaf hin gaggeeffamtudha. Harkuma namaatiin gargaara, harkuma namaatu gadi baasa, harkuma namaatu ol kashaa, harkuma namaatu gargaara. Ollaattis yeroo yerootti ishee gargaara turte. Gargaara yeroo yerootti gargaaraan bira jirra. Namoonni kakkaanis hirmaatanii akkasumatti gargaaru. Jirtu nutti ibsiteetti asii kan ishee gabbaasuu namadha. Harka namaatu baasee ol galchaanii ofii ishee deemuu hin dandeessu. Madda galii garaagaraa siin qabdu rakkina garaagaraa keessa kan isheen jirtu. Namoonni gargaaruu dandeessan rakkina garaagaraa isheen qabdu. Iddoon ciisichaa ishee baay'ee ulfaataa fi qulqullina garaagaraan kan hin qabne nyaattuu fi waan garaagaraa baay'ee ishee rakkisee kan jiruu fi bukkee dhaabachuu namoonni barbaadan viidiyoo kana laaltanii akka deeggartan isiniin jenna. Alamii asumaan gargaarsi isin godhameef maaltu akkasitti dhagahame gammachuu akkamii akka qabdu nutti miidhisiin jechuu barbaada. Gargaarsi natti dhagahame waaqayyo seenaa eebbisu jechaa caammaa gongooyyuu iddoon kaachifti gaa'ifuma lafa gaa'imuyyuu caammaa gongoo keewwachaan jira. Caammaa gongoo keessaa ba'ee uffannaa amma ofii keessatti uwwistanii beekee baay'ee uffanne uffata kana argee uffadheen beeku caammaa kanas argee keewwadheen beeku. Inni kana isin dammaskee kana isin hojjetti isin galatoomu isiniif ayyaana haa baay'atu. Dhaggeeffattoota keenya namoonni alamii bukkee dhaabachuu dandeessan itti dhiyeenyaan kan jirtan bakka argama keenyaa isinitti himneerraa fagaattanii kan jirtan immoo akkaawuntii ishee azala isinii keenya akkaawuntii nambarii isheedhaan ishee bukkee dhaabachuuf deeggaruu dandeessu. Waaqayyo baraa fi yeroo keessan haa eebbisu. Galatooma.